waaqayyo tokkicha amiin. Kan waaqayyo sin jaalatu kan isinis waaqayyo hin jaalattan maatiiwwan waaqayyo akkam yeroo kana geessan akkam sa'aatii kana geessan akka fedha waaqayyootti yeroo gabaabaasaa fudhannee yaada gabaabaasaa irratti wajjin ni baranna. Barnoonni keenya guyyaa irraa godaansa Maariyaamii kan jedhu ta'a. Godaansa Maariyaamii bataskaanni keenya Ortodoksiin akkaataan isheen ittiin kabajju fulbaana 26 irraa kaasee hamma Sadaasa 6tti. Sababni godaansa Maariyaamii yookaan immoo ittiin kabajnu keessaa tokko durbeen haati teenya giiftiin teenya Maariyaamiin Kiristoos biyya Beetlihemitti gaafa dhalate irraa kaasee Beetlihemitti dhalachuu Kiristoositiin warri Yihuudootaa Kiristoosiin baay'ee hin barbaadan turan. Keessattuu mootiin bara sana aangoorra ture Heroodis gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos hin barbaadu waan ta'eef Kiristoosiidhaan ajjeesuudhaaf yookaan immoo mootiidha kan dhalateedhanii waan itti himameef mootii Kiristoos sana akka inni lafa sana waan fooniin lafa sana bulchetti fakkaate aangoo koo irratti dhufte. Kanaaf anaan sireebuun barbaada jedheeni gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin ajjeesuudhaaf gaafa inni roobu ergamaan Waaqayyoo Maatiyos boqonnaa 2 irraa kaasnee gaafa dubbisnu ergamaan Waaqayyoo Gabreeliin qulqulluun Gabreelii gara Yoosefitti deemeeti. Yoosefiin haadha fi mucaa qabadhuutii gara Gibxitti deeme. Heroodis ajjeechaadhaaf barbaada jedhee waan itti himeef Yoosefis qabatee gara Gibxitti kan inni deeme jechuudha. Kuni kan ta'e fulbaana 26 jechuudha. Fulbaana 26 irraa kaasee ennaa isaan gara Gibxitti baqannaadhaaf yookaan immoo godaansaaf deemaa turan sana walakkaa seenaa saasan isiniif gabaabsee seenaa sana keessatti isaan wajjin kan deemanii Yoonaanis wajjin ture, Solomeenis wajjin turte. Jarri kun harree irratti meeshaa isaanii fe'ataniit durbeen giiftiin teenya Maariyaamii fi Yoosef eegan ishee ture waan ta'eef gara Gibxitti kan isaan imalaa turan. Gara gaafa Gibxitti imalaa turanii walakkaa isaatti Heroodis maatii isaa firoota isaa bira ture ergaatti ergee ture dhaqaatii ilaalatii deebisnee reebnaa jedheen narreeba jedheen deebii reebuudhaaf gaafa inni deemu Yoonaan dhukkubsatee duufatti hafee ture waan ta'eef Solomee fi giiftiin teenya Maariyaamiin akkasumas Yoosef ta'anii Solomeen gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos dhiqaa turte. Innaa sana inni utaalaa duuba gaafa inni dhufu fiigichaan gaafa inni dhufu isin as teessanii Heroodis duubaan nutti dhufaara. Ergamtoota isaa ergeera nu ajjeesuudhaaf nu barbaadaara gooftaa ajjeesuudhaaf mucaa kee ajjeesuudhaaf ennaan durbee Maariyaamii rifatte. Erga isheen rifatte gooftaa fayyisaa Yesuus Kiristoos akkana jedhee dubbate mucaadha gaafa sana waan ta'eef jechuudha. Yoonaa dhufaatiin kee baay'ee gaarii ture. Ergaa gaarii dhaqqabsiisuudhaaf dhufte. Garuu waan dhufte haadha koo harmee koo rifachiisteef amman bara dhumaa dhufee murtee sitti kennu irratti dhakaa kana boraafadhu ciiseedheen. Innis dhakaa sana boraafachii ciisee dhakaa sana ta'e. Ammas imala isaanii itti fufan. Imalli isaanii gara Misraa yookaan immoo gara Gibxitti deemudha. Imala isaanii keessatti immoo yoo deemaa turanii warri Heroodis erge sun isaanitti dhufan. Erga isaanitti dhufan immoo jarri kun maal ta'an seetan. Baqachuudhaaf bakka dhaban isaan irra ga'an mukni tokko afaan ishee bantee isaan sana hammatte. Isaan sana hammatteeti gaafa isaan warri Heroodis irra marsanii barbaadanii dhabaniidhaaf socho'uu gaafa harreen iyyite. Harreen muka keessaa iyyite. Kun gochaa raajii Waaqayyooti. Waaqayyo waan humna namaa waan ija namaatii ol ta'e raawwachuu danda'a waan ta'eef jechuudha. Isaanis baay'ee rifatan. Erga sanaa booddee garuu gooftaan keenya isaan deemuu isaanii waan beekuuf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos mukattiin sun akka faashee bantee jirmi mukaa sun afaan banee akka isaan baasu taasise. Erga jirmi mukaa sun afaan banee isaan taasise isaan gara lafaatti bu'anii booddee harree sanaan ati ergaa keetiin ala waan iyyiteef jedhee dhakaa ta'e hafee dheedhee dhakaa ta'e hafe. Erga kanas ammas ni imalan. Yoo imalan immoo imala isaanii keessatti waan hundi wanda nuti isaan mudata. Ani isaan keessaa waan kitaaba irratti barraa'e tokko tokkoon isinitti hima. Waan abbootiin keenya nutti himan. Isaan keessaa inni guddaan isaa immoo mandara tokko dhaqan beela'anii mandara sana gaafa deemanii dubartiitu tokkotu ture. Dubartittiin suni nyaata isaanii kennuudhaaf maaliif nyaata barbaadda dhufte? Ati fuulli kee bareedinni kee maggaarajaa keessa iyyuu siin baasu. Ati warra Yihuudootaa taatee amala gadhee qabaatteedhaaf biyya lafaa kanarra dhufte malee kadhannaa deemte malee ati maal barbaada jettee gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin harka Solomee irraa fuutee lafaan dhooftee deebistee immoo Yoosefin immoo harka isheetiin kaballaadhaan dhoofte.
Kana booddee eenyutu kana godha seetan? Kootii baashee jedhamtuudha. Ergamtuu mana sanaati jechuudha. Hojjettuu mana sanaati jechuudha. Gaafa yeroo sanatti garuu waan inni raawwate waan ajaa'ibaa tokkoon isinitti hima. Haati teenya durbeen teenya Giiftii Maariyaamii mucaa ishee lafaa kaasuudhaaf gaafa gadi jettu dhiiseedhaan waaqummaa isaa ibsu yennaani Gooftaa Fayyisaa Yesuus Kiristoos yeroo sana kootii baanii fi Ti'imaar kan jedhamtu haati manaa sana dacheen afaan bantee jara sana liqimsite. Sana booddee ollaan isaanii, maatiin isaanii, firri isaanii hunduu jaldeessaa fi qamalee ta'anii saroonni mana isaanii isaan ari'anii mana isaan baasan. Ji'a jahaaf mana isaanii kana sana keessa turan. Harmeen teenya Giiftiin Maariyaamiitii fi Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos akkasumas Solomeen akkasumas immoo Yoosef eegaan durbee Maariyaamii jechuudha. Tiksaan durbee Maariyaamii jechuudha. Gargaaraan durbee Maariyaamii jechuudha. Sana booddees durbee Maariyaamii bishaan kadhachuudhaaf beela'anii waan gaafa dadhaban immoo achi deemaa jedheen ergamaan Waaqayyoo ka'aatii deemaa jennaan deemanii immoo lafa baay'ee gammoojjii keessa gaafa gaan bishaan dhoobotanii waan nyaatan dhaban. Durbee Maariyaamiin mucaa ishee harka Solomeetti gatteeti miinan kadhadheettee gaafa isheen deemtu bishaanan barbaadattee gaafa deemtu hattuun dhufanii meeshaa isaanii jalaa fudhatan. Isa keessa kan fudhatan uffannaa Gooftaa Yesuus Kiristoos caammaa Gooftaa Yesuus Kiristoos fudhatan. Erga kan gaafa warri sabaa sagalii yookaan immoo warri beektotaa suni kan warri ogeeyyiin suni kan qabatanii fi dhufan sana jalaa fudhatan. Durbee Maariyaamii dhuftee baay'ee boosse. Mucaa koos caammaa mucaa koos achisiise achiis waa argachuu hin dandeenye ani maalan ta'e baay'ee isheen dhiphattee boonyani Gooftaa Fayyisaa Yesuus Kiristoos dhakaa goggogaa isaarraa dhakaarraa bishaan akka maddu taate. Bishaan sana dhuganii baay'ee mi'aawaa akka maara akka dammaa akka immoo aannanii isaanii ta'aatu ture. Isaan sana gaafa warri dhugan immoo warra baqatan warra naggaaddota warra immoo godaanarra jiran gaafa dhuganii midhaanis bishaaniif ta'aaf. Warri lafa sanaa immoo gaafa dhugan waan kennaa dhoowwataniif kennaa dhoowwachuun cubbuudha waan ta'eef jechuudha. Nama rakkate gargaaruun dirqama keenya waan ta'eef jechuudha. Kennaa waan dhoowwataniif jarri sun immoo maal ta'an seetan yoo dhugan soogiddeetti ta'a. Yoo dhugan baay'ee isaaniitti hadhaawa. Kanaaf dhuguu hin dandeenye. Warri baqatan warri daldaaltonni garuu bishaan sana dhugan itti fayyadamaa turan jechuudha. Kana booddee gaafa deemanii hattoonni sun guyyaa jaha barbaadaa turan jara sana maayidhee seetan Xiitoosii fi Daakarsi ture. Xiitoos maayidheen jarri kun warra mootiinatti fakkaatanii meeshaa isaanii kana deebisuu fi mallaa baay'ee rakkatanii jiranii malee dhabaniitii miti kan isaan godaansa bahanii jedheen eegasii maayidhaan seetaniin Xiitoos immoo Daakars maayidhaan lakki dhiisi ani uyyuu kan koo taraan kun kan kooti dabareen kun kan kooti kan kee fudhatteerta ennaani kan koo kan ani Yerusaalem irraa ka'ee saamaa ture sana kasii dhiiseera kan jara kana naa dhiiseedheen eegasii guyyaa torbaffaatti argatan. Guyyaa torbaffaatti argataniiti gaafa deemanii argatanii Giiftiin Maariyaamii isaan kan arginaan baay'ee boosse. Hattuun biyya kooti jette waan hatan sana fudhatanii baqatan malee waan hatan sana fudhatanii badan malee deebisanii waan hatan sanaan ana ajjechuu kan mucaa koo ajjechuudhaaf yookaan immoo isin fixuudhaaf dhufan malee itti ishiin boonyani Xiitoos dhufe hin kenneef. Kana booddee Gooftaa keenya Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin itti makamee baachuu jalqabe. Yoo baatu inni albiin yookaan immoo seefiin inni qabatee ittiin hirkachaa deemu tokko ture. Goraadeen ittiin hirkachaa deemu sana jalaa cabe. Jalaa cabnaani Daakars itti baace ture. Itti baace Daakars. Itti baacnaan Fayyisaa Yesuus Kiristoos maayidheen akka darbee sana kaayedheen inni fuudhee gaafa walitti qabu hin sirraa'eef kana booddee Xiitoos maayidheen inni kuni mootii Waaqayyoo ilma Waaqayyoo fakkaataa jedheen ilma Waaqayyoo fakkaataa duuka bu'oota raajota keessaa isa tokko ta'uu danda'a jennaan Fayyisaa Yesuus Kiristoos maayidheen ati raajota dursitee mootummaa Waaqayyoo dhaalta jedheen. Innis baay'ee gadde itti boonyanii durbee Maariyaamiin waan jara kanaasa gaafatte Gooftaa keenya Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin gaafannaan akka inni jedheen Fayyisaa Yesuus Kiristoos egaa kaa'edheen jarri kun lamaan kan kooti. Isaan kun gaafa dhumaa gaafa jimaataan wajjin fannoorra oolanii tokko kan kooti tokko immoo kan seexanaati jedheen. Argitanii? Biyya lafaa kanarra gaafa jiraannu, biyya lafaa kanarra gaafa oollu, biyya lafaa kanarra gaafa bullu, biyya lafaa kanarra gaafa sochoonu kan carraa kan Waaqayyoo ta'uu fi carraa kan seexanaa ta'uu qabna jechuudha. Fayyisaa Yesuus Kiristoos kanuma kan ibse jarana maaliif Gibxi bu'e Gooftaa Fayyisaa Yesuus Kiristoos. Heroodis du'ee booda garuu isaan deebi'aniira. Maaliif Gibxi bu'e seetan? Tokkoffaan raajii Yoosef obbolaa isaaniin gurguramee ba'e sana
biyyi sun isa sana godaansa Yoosef sana godaanuudhaaf Kiristoos. Inni lammaffaan immoo ilmaan Yoosef yookaan immoo ilmaan Yaaqoob warri Ibruudha biyya sana keessatti dhoqqee keessatti suphee keessatti dhiitamaa turan waan ta'eef biyyi sun lafa abaaraa waan taateef Gibsi yookaan immoo Misra lafa sana eebbisuudhaaf. Inni lammaffaan immoo Gibsi Si'oolidhaan yookaan immoo Si'oolidhaan fakkeeffamti waan ta'eef gooftaa keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos lubbuu namoota achi jiran sana isaan qabaman sana raajii isaatiin barnoota isaatiin sochii isaatiin godaansa isaatiin deebisuudhaaf lafa sana bu'e. Inni dhumaa garuu godaansa eebbisuudhaaf magaalaa tokkotti yoo isinitti hin tolle magaalaa itti aanutti deemaa jechuudhaaf jechuudha. Kan Isaayyaas irratti siifame kana mucaa koo Gibsiin waame kan jedhu sana jechuudha. Mucaan koo gara Gibsii godaane kan jedhu sana jechuudha. Kanaaf gara Gibsiitti kan inni socho'e gara Gibsiitti kan inni socho'e dhala namaatiif eebba kennuu, dhala namaatiif fayyina kennuudha. Kanaaf bataskaanni keenya Ortodoksii Tewaahidoon guyyaa ammaa kana fulbaana 26 irraa kaastee amma sadaasa 6tti galgala sanbata hundumaayyuu qidaamee gaafa sanbata guddaatti maahaleetii tseggee dhabuudha kan isheen qaba jechuudha. Tseggee jechuun abaaboo jechuudha. Abaaboon abaabee gaafa inni firee kennuu jalqabu sanatti durbeen teenya giiftiin teenya Maariyaamiin nageenya biyya lafaatiif kennuudhaaf ulfina biyya lafaatii kennite. Atuu abaaboo bareedduu tana, atuu abaaboon buxii bareedduu tana fireen ati nu kennite kuni jireenya keenya bara baraateedha. Abaaboon abaabee firee akkuma kennu gaafa sadaasa, gaafa onkoleessa, durbee giiftii Maariyaamiin immoo mucaa ishee fayyisaa keenya gooftaa keenya Yesuus Kiristoos nu kennu ishee guyyaatti yaadannu jechuudha. Kan dandeenyu soomaan, soomni kun sooma fedheedhama. Soomaan guyyaa fulbaana 26 hanga sadaasa 6 soomaan karaa lukaan deemuudhaan gadaamota yookaan kawwaalota deemnee sochoonee achirraa carraa fedhii gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin eebba guyyaatti argannu yeroo itti argannu godaansa durbee Maariyaamii yeroo itti yaadannu waan ta'eef hundi kiristaanonni carraa kanatti fayyadamnee kan dandeenyu maahaleetii dhaabbannee faarfannaa baay'ee namatti tolutu jira waan ta'eef isaan sana faarfachaa eebba akka irraa argannu godaansa giiftii keenya Maariyaamii irraas eebba akka argannu Waaqayyo hunduma keenya iyyuu nu haa gargaaru. Galanni Waaqayyo nu wajjin haa ta'u, eebbi Waaqayyo nurraa haa bulu, kadhannaan giiftii teenya Maariyaamii nu wajjin haa ta'u. Fayyaa argadhaa.